Kabajamo Obbo Shimallis Abdiisaa, Presidentii Bulchiinsa Mootummaa Naannoo Oromiyaa. Kabajamo Aadde Chaaltuu Saanii, itti aantuu Presidentii Mootummaa Naannoo Oromiyaa. Kabajamo Obbo Fiqaaduu Tasammaa, sadarkaa itti aanaa Presidentiitti hoogganaa waajjira paartii badhaadhinaa damee Oromiyaa fi caffee Mootummaa Naannoo Oromiyaatti bakka bu'aa uummata magaalaa Laga Xaafoo, Laga Daadhii fi naannawa ishee. Kabajamo Obbo Abbaa Duulaa Gammadaa, Presidentii Bulchiinsa Mootummaa Naannoo Oromiyaa duraanii. Kabajamtoota abbootii gadaa, abbootii amantaa. Kabajamtoota hooggantoota mootummaa olaanoo naannoo fi magaalaa irraa ayyaana kana irratti argamtan, duraan dursee qe'ee Oromoo Tuulamaa, Laga Xaafoo, Laga Daadhii, qe'ee Jaalalaa, qe'ee Kabajaa, kan foonii fi bookaa baga nagaan dhuftan anaa dhufu jechuun barbaada. Guyyaan har'aa uummata magaalaa Laga Xaafoo, Laga Daadhiif guyyaa addaa, guyyaa seena qabeessaadha. Guyyaan kun guyyaa bu'aa jijjiirama keenyaa harkaan qabannee ijaan ilaallee akkuma kana dura ragaa dhufnetti ragaa baanuudha. Akkuma uummata Oromoo fi uummattoota biyya keenyaa hundi godhaa ture, uummanni magaalaa Laga Xaafoo, Laga Daadhii jijjiiramni kun akka dhufuu fi jijjiiramni kun ergi dhufee akka itti fufuuf miila lamaan akka lafa qabatuuf uummata adda durummaan hirmaachaa turedha. Uummanni naannoo kanaa uummata obsa qabu, ofii dheebotaa kan akka dhugu kan godhu, ofii buqqa'aa yoo biyyi guddatte keessattan guddadha jedhee obsaan kan eeggatudha. Haa ta'u iyyuu malee kabajni obsa kanaaf kennamaa ture. Amma jijjiiramni kun dhufutti hin mul'anne ture. Ergi jijjiiramni kun dhufees bu'aawwan gurguddoon galmaa dhufaniiru. Uummanni kun uummata bishaan hin qabne, uummata bu'uuraalee misoomaa gahaa hin qabne, uummata rakkoo manneen barnootaa guddaa qabu akka ture ni beekama. Sababa babal'ina magaalaa akkasumas sababa investimentiin biyya tokkoof barbaachisuun yeroo garaagaraa keessumaayyuu waggoota kurnan sadan darban sadaniif qonnaan bulaan naannoo kanaa buqqa'aa turuun isaanii yaadannoo keenya yeroo dhiyooti. Bara 2008 fi bara 2009 ajandaan qabsoo ta'ee sirna cunqursaa sabaaf sablammootaa fi uummata Oromoo cunqursaa ture. Umrii isaa gabaabsuuf dhimmi buqqaatii qonnaan bulaa isa ijoo ture. Bara dukkanaa sana keessatti hoogganaan abbaa mul'ata dheeraa kabajamoo Dr. Abiy Ahmed hidhii xuuxuu fi bu'anii boochisuun uummata kana akka hintarkaanfachiifnee fi qonnaan bulaan qabatamaan rakkoo keessa baasuuf hojjetamuu akka qabu kallattii magaalota godina addaatiif addatti ka'ani. Bu'uuruma kanaan magaalaa Laga Xaafoo, Laga Daadhiittis rakkoo kana furuuf fala jedhamee yeroo sanatti kan fudhatame mooliiwwan gurguddoo kana ijaaruudhaan qonnaan bulaan qe'ee fi qabeenya isaarraa buqqa'ee yeroo ammaa iddoo adda addaatti kufaa jiru galii achirraa argamuun jireenya isaa akka bayyanachiifattu gochuuf yeroo sanatti kantiibaa magaalaa keenyaa kan turan kabajamtuu Aadde Chaaltuu Saanii fi kabajamoo Dr. Abiy Ahmediin hoogganaa biiroo misooma magaalaaf manneenii Oromiyaa yeroo sanaan dhakaan bu'uuraa kaa'ame. Hooggansi jijjiiramaan booda magaalaa bulchuu jalqabes hojiin kun hojii gaaffii qabsoofneef keessaa tokko deebisu ta'uu amanuudhaan akkamiin akka hojjetamu, maaliin akka hojjetamu karooraan deebisuuf jalqabame. Gama tokkoon waajjira piroojektii qonnaan bultoota deebisanii dhaabuu hundeessuudhaan qonnaan bultoota sababa investimentii mootummaatiin buqqa'an nagahee beenyaa irratti hundaa'uun adda baasuun jalqabame. Gama biraatiin diizaayinii hojjechiisuu, saayitii kana qulqulleessuu, saayitii qabiyyee isaa qulqulleessuu, maallaqa ijaarsa kanaaf ta'uu barbaadu, kontiraaktaroota hojii kana ijaaran adda baafachuun hojii ijoo ture. Kun hundi deebii ergee argatee booda onkololeessa 14 bara 2011 wal hirkaa fuudhinsi bakkichaa kontiraaktaroota ijaarsa kana ijaaraman waliin fuudhame. Piroojektiin kun waggaa 2 keessatti baajeta qabameen xumuramuu akka qabu kontiraaktarootaan walii galame. Yeroo ammaa guyyaa kaa'ame kanatti waggaa 2 baajeta qabamee fi yeroo jedhametti xumuramuun eebbaaf qaqqabee jira. Baga gammaddan, baga waliin gammadne jechuun barbaada. Baajetni ijaarsa kanaaf oole qarshii miiliyoona 300 yoo ta'u, kana keessaa 130 bulchiisa magaalaatiin kan uwwifame yoo ta'u, 70% baankii daldala Itoophiyaatiin kan uwwifamedha. Qonnaan bultoonni fayyadamoo ta'anis hanga ammaatti nagahee beenyaa
dieffachuu dhaan kan addabaan abbootii warraa 1750 yoo ta'an kana boodas kan nagahee seera qabeessa investimentii mootummaan buqqiseen ka'uu kan dhiyeeffatan kan dabalatu ta'a. Diizaayiniin gamoo kanaas ta'e kan bulchiisa magaalaa Walabaan kan hojjetame MH injiineriingiidhaan. Piroojektiin keenya bifa lama qaba. Piroojektiin biraa kanarra eebbisame gamoo bulchiisa magaalaati. Gamoon bulchiisa magaalaa piroojektii yeroo dheeraa ture keessaa isa tokkodha. Gamoon kun kantiibonni afur kan itti jijjiiraman yoo ta'u, haa ta'u malee rakkoo inni qabu lakkaa'anii hiikuun tajaajila uummataaf akka oolu gochuun bu'aa bahii guddaa booda guyyaa irraa xumuramee jira. Kun hiikoon isaa piroojektoota eebbisiisuu qofa utuu hin taane kenna tajaajilaa iddoowwan garaagaraa afuritti kennamaa ture gidiraa abbaan dhimmaa argaa ture bakka tokkotti walitti fiduun akkaataa abbaa dhimmaatiif mijatuuf oolee jira. Gama biraatiin piroojektiin guyyaa irraa eebbisiisne kenna rakkoo komee uummata keenyaa kan ture yeroo dheeraa akkaataa kenna waraqaa eenyummaa keenyaati. Waraqaan eenyummaa keenyaa allogummaaf karaa sassaabummaaf akka saaxilame yeroo garaagaraa hawaasni keenya komee kaasaa ture jira. Kana bu'uura irraa hiikuudhaaf waraqaa eenyummaa dijitaal ta'e abbootii qabeenyaa yaada kana deeggaranuun sooftiweeriinsaa bilisaan misoomuun guyyaa irraa eebbaaf qaqqabee jira. Yeroo gabaabaa keessattis uummataaf tajaajila kennuu ni jalqaba. Gama biraatiin magaalaan laga xaafoo laga daadhii akkuma jireenyaaf mijattuu taate atileetota biyya keenyaa fi filatamtuu taateetti magaalaan laga xaafoo laga daadhii giddugala tuurizimii atileetiksii gochuudhaaf hojiiwwan jalqabamee jira. Kana keessa atileetonni biyya keenyaa qaqqaalii ta'an investimentii ispoortii irratti bakkaawwan gurguddaa fudhachuun hojii hojjechuuf jalqabanii jiru. Mootoo pirezidaantii naannoo keenya duraanii kabajamoo obbo Abbaa Duulaa Gammadaa akkuma jedhan Oromiyaa burqaa atileetotaa qofa osoo hin taane galaana atileetii gochuudhaaf akkasumas itti gaafatamummaa akka biyyaatti qabnu giddugaleessa godhannee federeeshinii atileetiksii biyyoolessaa waliin ta'uudhaan tiraakiin atileetiksii misoomaa jiruu fi guyyaarraa daawwannaaf qaqqabees kanuma giddugaleessa godhateetu. Kana yeroo goonu magaalaa keenya tuurizimii atileetiksiitiin atileetonni shaakalaaf garana yeroo dhufanu biyyoota keenya duwwaa osoo hin taane biyyoota garaagaraa irraas jalqabanii jiru. Akka fakkeenyaatti naashinaal tiimii yookiin gareen biyyoolessaa chaayinaa yeroo dhiiraaf asitti tireeningii isaanii gochaa jiru. Kun tuurizimii ispoortii fi guddina magaalaa keenyatti bu'aa guddaa inni qabu hubatamee hojii gara fuulduraattis xiyyeeffannoon hojjetamuudha. Piroojektiin irraa eebbifaman alatti jijjiiramni kun uummanni keenya akka lakkaa'u gochuudhaaf hojiiwwan gurguddaan hojjetamaa turaniiru. Gaaffii mootummaan naannoo Oromiyaa hojjettoota mootummaa yaaddoo mana jireenyaa egeree daa'ima isaa yaaddoo keessaa ba'ee uummanni tajaajila si'ataa fi qulqullina qabu akka kennuuf dambii mootummaa naannoo Oromiyaa irratti hundaa'uun ba'e baase bu'uura godhachuudhaan hojjettoota mootummaa naannoo Oromiyaa magaalaa fi barsiisotaaf qaamolee nageenyaa nama 1,331 waldaa ijaarsa mana jireenyaa 218 lafa hektaara 123 kennamee jira. Kun yeroo ta'u giddugaleessaan maatiin tokko nama 4 yoo shallagame nama 14,524 yaaddoo mana jireenyaa keessaa ba'uu danda'eera. Kallattii mootummaan naannoo kaa'e kana hojiirra oolchuuf magaalaan laga xaafoo laga daadhiis hojii kana lafa buusuuf qonnaan bulaa tokko utuu hin buqqisin lafa karaa garaagaraan duraan saamamee ture olaantummaa seeraa kabachiisuun hojii seenaan hin daganne hojjetee jira. Gama bu'uuraalee misoomaanis magaalli keenya magaalaa rakkoo bu'uuraalee misoomaa ibsaa daandii bishaan kan qabdudha. Rakkoo kana hiikuuf hojiiwwan gurguddoon hojjetamaa turaniin jiru. Magaalli pilaanii caasawaa malee pilaanii misooma qe'ee kan hin qabne ta'uu ergi hubatame as bara 2011-12 xiyyeeffannoo addaa Instituutiin Pilaanii Magaalaa Oromiyaa nu godheen bara 2011 pilaanii caasawaa 4 qabaachuun daandii keessaa sarara ibsaa bishaan jalqabbiin gaggaariin jalqabamee jira. Rakkoon yeroo dheeraa fi magaala kana keessa ture uummata magaala kanarra ture fi ammas xumura hiikoo kan hin argatin bishaanidha. Bishaan Finfinneef dhiyaatu keessaa bishaan laga daadhii 832 oowwisa. Magaalaan laga xaafoo laga daadhii Finfinnee irraa jarkaan ollaa keenya abbaa doorraa bittee itti fayyadamti. Haa ta'u malee jijjiirama booda akkuma dubbiin hundi jijjiiramaa jiru bakka bu'aan uummata magaalaa keenyaa kabajamoo obbo Fiqaaduu Tasammaa rakkoo kana ergii hubatanii booda qaama Finfinnee hoogganu qaamaan qabanii dhufanii rakkoo kana hubachiisuun furmaata yeroo gabaabaaf dheeraa ka'anii
demaniru furmata yero gababan hatta tamam bolli bishani qotame wogade raf qadadame ture mallaqa qarshi million 85 akasararati galu taejra kananis o misha bishan magalli kenya de saturte percenti 85 akadabalu percenti 85 akadabalu taejra kunis yero sanati buddema yero sanati kesaturre nuhi kudandeira ya tawmale buurarra rakko bishani ummata magala kana hiku indandeni rakko furmata yero eratin gar hojit galun rakko bisham magala kenya hikuf projecti wogga ku dashani hanga digdama ummata kana rakko to kumale bishan obasu dandaw tiyefanno adda kabajemo presidenti motumma nanno oromiyat kenanin qarshi million 13 jatami saddet ramadame yero amma kana calbasin sa tumurame boqonnan qoppi godamajira akajuru ragan biro bishanif energy oromiyar argan neebsa rakko bishani kenya hikachu fi wantef baga gamadden isninge chumbarwada barnota walqabate magalan kenya finfinne walqabate hajratu male lakobsne mota barresuf dubisu indendenye umri derga gumma kesejran salpamiti akuma magalata nanno finfinne jiran kambro magalli kenya barnotan tiyefanno kambarbadura tiyefanno kambarbadura barakana tiyefanno adda presidentin nanno kennefi ittin ogananin barno manne barnota motumma fi dunfa keset derende balata afurtami sagal ijaramun barabarnota kanaf qopayejra gamabratin mana barnota sadarka lemfa waldami soma oromiyaf kanadura kenname hektara ku dashanirat kan ijarama jiru gara university takka ol guddatu murtesun isa ummaninanno kana cerra barnota akkargatu gochu keset murto hiko salpain qamne kan murtaeda foundation in dibora magala kenya filachun asitti hunde sunisa akuma utu hin jalqabin hawasana no de garun rakko hawasana no kana qoddachu jalqabe carna barnota filenji wonga gababo fayedemo katasisu abdi guddan qaba kana males mannen barnota sadarka lemfa modelte ijaruf murte motumanna no romia murte se heroma boqonnan qoppi tumura majira kun hundi walitti debaleme jijirama boda dibba barnotan hawasana no kana irrajuru qabataman hojini kuf tiyefannon motumma nanno oromia fi addettimo kabajama presidenti motumma nanno oromia tikennan akana galate fettanun barwada gamakanin qonnan bultota sababami soman buqan debisani dabu akuma jirutu tae tiyefanno adda motumma nanno oromia qonnan bultotaf ijolle qonnan bula abba qabenya ticeesuf goden qonnan bultota magala kenya gara abba qabenya ticeuf marsa tokofan qonnan bultota torbatami saddet lizi fi karta lizi fi kray rabli sagochun kartan akka argatan yota umarsa lemfa qonnan bultota digdemishan addabasun nanno fergine egajirra kanamales initiative hara barana qonnan barana qonna magala irratti jalqaba bejirun jiru keessa magalan kenya ishe tokkoda magalan kenya magalota lakkobsisani tikko carra kana kenneef keessa magalan kenya ishe tokkoda carra kananis qonnan bulan kenya lafaqaburratti motumman irrafudata jede yaddo bradarbe motumma isade gare akkamisomsu isajejjebesu argatejra waluma galatti ummanni magala laga tafo laga dadi jijirama kanarra akuma sabab sab lamota biye kenya kan bro buaisa ummata lakka jiruda sena biye kana kesetti qonnambula akuma harama bukisani qefi qabenya isairra darbachu male de gersa godani gara investmenti takacew gochun hinturre qe isairratti karta abba qabenyuma amerkane fachu hindendawu ture kun akadu kunakadufu wan jijiramni kun dufef sirna qonnan bula kenya buqisu awale sirna walqittuma kenya sabab sab lamota biye kenya walin walqittuma di negdemir kanesuf karan eran jalqaba mejra kuyero deraf akaitti fufu gochuf ummani magala kenya akuma kana dura goda ture motumma ofi ijarrate motumma qabataman lakkae rakko isa debisa juru birada abate garabada dinatti cawu ummata yero kamenu cala ejenno sirritae erratargamuda ojin projecti kenya kan arrakun akkamil kawuf namota gahe qabanu ummata kana fundratti galate fachun barbada tokofa ummata magala laga tafo laga dadi fi misensota mana mare magala jijiramni kun ergidu fe asifi achi asifi achi utu hinkirkirin qillen safalla qillen saw gurrawtu itinkennin sirna ijaratan
tikfatani iddo komi qabanatti qaamatti dheenya isaan hoggan waliin mari'ataa sabaa fi sablammoota waliin jiraannu waliin aadaa oromummaa hogganamuun haammataa abbootii qabeenyaa magaala keenyaa keessatti hojii isaanii hojjetan sodaa nageenyaa tokko malee akka hojjetan gootanii jijjiirama kana ceesisuuf miila lamaan dhaabdanii itoophiyummaa dhugaa gochaan mirkaneessitanii magaalaa keenya magaalaa naga qabeetti hundu hawwatu gochuu waan hojjettaniif keessummoota kabajaa fuulduratti isin galateeffachuun barbaada. Lammaffaa hojiin kun akka milkaa'u hooggansa kennuu fi deeggarsaa fi hordoffii gochuudhaan hooggansaa fi ogeessota biiroo misooma magaalaa Oromiyaa, hooggansaa fi ogeessota baankii daldala Itoophiyaa, hooggansaa fi ogeessota Institutii Pilaanii Magaalota Oromiyaa, kontiraaktaroota gamoowwan kana ijaaran, koree qindeestuu magaalaa, kaabinoota magaalaa, koree piroojektii magaalaa keenyaa, ogeessa dirreerra dhaabatanii hojii kana hordofaa turan, caasaa keenya gandaa fi gandaa gadii abbootii qabeenyaa magaalaa keenyaa hunda akkanaa galateeffattan hin barbaada. Dhumarratti namoota ummanni kun bifa addaatiin akkanaa galateeffatan barbaadu milkaa'ina hojii kanaaf deeggarsa kallattii fi alkallattii kennuun hojiin kun guyyaa irraaf akka milkaa'u kan taasisan muummicha ministeeraa biyya keenyaa Dr. Abiy Ahmed, pirezidaantii bulchiisa mootummaa naannoo Oromiyaa kabajamoo Obbo Shimallis Abdiisaa, kabajamoo Obbo Fiqaaduu Tasammaa, hoogganaa waajjira paartii badhaadhina damee Oromiyaa fi bakka bu'aa uummata magaalaa Laga Xaafoof naannawa ishee, kabajamoo Obbo Tolasaa Gaddafaa, hoogganaa biiroo maallaqaaf walta'insa dinagdee Oromiyaa akkanaa galateeffattan hin barbaada.